Jennee insha Allah barnoota har'a xumuruu jirru ka ganda keessa jirrulleen qalbiin ni dhageeffattan jechuudhaaf har'a gaa xumuruuf deemna. Qur'aana keenya tafsiira gadi buufne xumurarraan jirra insha Allah. Warra kheyriin xumuru Rabbi nu haa taasisu, warra Ramadaanaa safu Rabbi nu haa taasisu. Aamin jaa. Warra Ramadaanaa safu Rabbi nu haa godhu, warra bira dabarre Rabbi nu haa godhu, warra nagayaan dhufuuf Rabbi nu haa godhu, warra nagayaan hobbaafatus nu haa godhu, warra soomana booda nagaa walitti deebi'us nu haa godhu, warra barnoota amata mirkaanaan baratus nu haa godhu. Amiin, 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 amiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Hayyee, irra falmatee baddide dide ol keessa waan godhe. Haya. Taatumaan badu jee dide. Hayyee. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم، ولا يحض على طعام المسكين، فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا يا رب العالمين. Dura suuraan سورة الماعون jedhamti. Isiin suuraa Makkaati. Aayaanni isii 7, lakkoofsi isii 107, kalimaan isii 25, qubeen isii 125. Isiin eega suuraa Takaasurii buute. بسم الله الرحمن الرحيم. Jalqabaa eegalli maqaa Rabbii gaarii ta'eetiin. يقول الله عز وجل، Rabbi akka jedhu kan: أرأيت يا ربي، أرأيت mee odeysi، الذي يكذب بالدين، waggummaa namicha jazaa guyyaa qiyaamaa kijibsiisuu mee odeysi jee Muhammadi. أرأيت البيت الذي يكذب بالدين، isa jazaa guyyaa qiyaamaa kijibsiisu sun hin beeytu saje beeytu beeyteehuu hin beeku baattu fiifiinima. فذلك inni sun الذي يدع اليتيم، isa yatiima deebisu, horii isaarraa ka yatiima deebisu, ka yatiima horii isaarraa bagittiin arihee ofii isaatiin nyaatu jeeniba. Eenyu inni kan makka Abu Jahal kana faana Abu Jahal baana. فذلك inni sun الذي يدع اليتيم، يدع jechuun kan deebisu jechu, ka bagittiin irraachi darbee horii yatiimaa nyaatu jechu. ولا يحض في خير naman kaafne، على طعام المسكين، miskiina nyaachisuu irratti fi khayra naman kaafne. Miskiina nyaachisu namaanillee nyaachisaa hin jiru, ifi loltoon kannatu namaanillee kannadhaa hin jiru jedha. فويل akkasee. أرأيت mee odeysi takkaawun beyne Muhammadow، الذي يكذب بالدين، isa jazaa guyyaa qiyaamaa kijibsiisu sun hin beyne isa jee. Yoo beeyte beeyte, beeku baattu kunoo siifin hima. فذلك inni sun الذي يدع اليتيم، yatiima horii isaarraa deebisee bagiddii nyaatu, dirqii nyaatu jechuudha. ولا يحض khayfi khayee naman kakaafne، على طعام المسكين، miskiina nyaachisuu irratti fi khayee naman kaafne. Mee gowwummaa nama sini odeessi jeeni bara. فويل yaa Rabbiin duuba. فويل halaakaa ta'e, laga jahannamii ta'e، للمصلين، warreen maqaan salaatuuf laga ibiddaatiin ta'e. للمصلين، warra maqaan salaatuuf، الذين هم عن صلاتهم ساهون، warreen salaata isaanii irraa dagatan, salaata isaanii kafifatan, ifii citaa ka salaatan, gizeen geesse moo geenya ka haajaan qabne. Salaata isaaniitiif ka dantaa hin qabne jechu. Isaan saniif laga ibiddaatu jira jedha Rabbiin guyyaa qiyaamaa. Alladhiina hum yuraa'uuna, isaan sunuu nama agarsiifachuuf kan salaatanii, isaan sunuu haa namni nu arkuuf kan salaatan jechu. Aakhiraa osoo hin niyyatin haa namni nu arkanii qofa niyyatan jechu. Wayamna'uuna almaa'uuna, minaamminoo xixiqqoo ka wal dhoorkatan, meeshaa xixiqqoo irkisaa ka wal dhoorkatan, qottoo faa, marashaa faa, distii faa, killii faa, cirfaa faa, kubbaayyaa faa, qorii faa, waan xixiqqoo namni itti haajamu, lilmee faa, miiqaa faa, waan namni itti haajamu akaafaa faa, warra wal dhoorkatu jee warri ibidda seenu sun jechu. Ollaan ollaa hammaachuu hin qabu, ollaan ollaa toluu qaba, saanaa wal dhoorkuu hin qabu, saafaa wal dhoorkuu hin qabu, killii akkasi, distii akkasi, ollaan meeshaa waan qabu walii ergisuu qaban jechu. Warra ergisaa wal dhoorkatu suniif laga jahannamii tahee nama hamaa jedhanii ollaa ollaan tolle jedhanii. Ibidda diimaa namatti hin qabu abalu hajanii jira. Abalu meeshaa isii nama kanniti, abalu meeshaa isaa nama kanna hajaan san ibidda naqa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala hin barbaachisu la. Fawaylun lilmusalliina, warreen salaatuuf laga ibiddaatu jira. Fawaylun, halaakaan ta'e, lilmusalliina, warra maqaan salaatu, maqaan salaatan tiifatu immoo, alladhiina hum an salaatihim saahuun, isaan sunuu salaata isaanii irraa hadagatan. Gizeen geesse moo geenye haajaan qaban maskiinni kun bal'aa walin rakkinaa walirraa gad siqaa. فويل للمصلين، warra maqaan salaatuuf ibiddaan jira. الذين هم عن صلاتهم ساهون، ka salaata isaanii irraa dagatan. الذين هم يراءون، isaan sunuu ka nama agarsiifatan dalagaa isaanii. ويمنعون الماعون، meeshaa xixiqqoo ergisaa ka wal dhorkatan, minaamminoo xixiqqoo ergisaa ka wal dhorkatan, isaaniif laga ibiddaatii jira. Ibidda duraa Rabbi salaamata nu haa baasu. Duuba. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. Akkam. سورة الكوثر مكية، مكة buute. سورة الكوثر مكة buute. Aayaanni isii 3, lakkoofsi isii 108. Isiin eega suuraa caadiyaatii buute, wal caadiyaatitti aante. بسم الله الرحمن akkasii. Kalimaan sii 10, qubeen sii 42 jedhanii. Xixiqqaa hanufaa lakkaa'uu nama dandeessan gaamma. Kalimaan sii 10 kuje. إنا kalimaa takka, أعطيناك kalimaa takka, الكوثر kalimaa takka, akkasii eeguu lakkaa'u kalimaa 10 qabdi. Qubeensi immoo 42. Xixiqqaa kanaan yoo lakkaa'a dalagaadha. Gaari. بسم الله الرحمن الرحيم. Jalqabaa eegalli maqaa Rabbiitiin. يقول الله عز وجل، Rabbi kajo: إنا أعطيناك الكوثر. إنا nuti أعطيناك si kannine, yaa ergamaa kiyya Muhammadow, الكوثر je, laga kawsar si kannine. Bishaan kawsar jaamu, laga kawsar jaamu si kannine. Laga jannata keeysa takkaahu fuurii dirree qiyaamaa keeysa kawsar jaanii. Bakka bolloo dhaqe boya wat horma dhibe keenya qabin harma qabdu. إنا أعطيناك nuti siif kannine akkas ture. الكوثر jechuun laga kawsar sii kannine jee. Gaarii. نهر أعطيه نبينا صلى الله عليه وسلم، laga tokko kan nabii keenya kanname. Leeni sun jannata keessa jira, takkaa'u leeni sun dirree qiyaamaa keessa jira. حوضي ما بين أيلة وكذا وكذا. نبينا عليه الصلاة والسلام أيلة في biyya kana hedduu ni geessi, Sana'aa fi kana hedduu ni geessi, amna baadii takkaafaa jechuudha. Horiin hawdiin tiyya, horiin tiyya ta dirree qiyaamaa keessaa suni labbitisii labbaan isii amna baadii tiyya dheertu jechuudha. Guddoodha. Laga suni leyni kun kawsarin, hawdiinii fi kawsar kun tokko mu'adda tokkoma. إنا أعطيناك الكوثر، horii teessun sii kanneen hawdii tanumaa diini dubbatu sani. Hawdiinii fi kawsar. Tokkuma. Hawdiin tun takka moo lama yoo ja'an, hawdiinuu lama. Takka dirree qiyaamaa keeysa, takka jannata keeysa ja'an. Hawdii Nabi Muhammad qofaa qaba moo nabiyyoonni biraatiis ni qaba yoo ja'an, nabiyyoonni hundinuu ni qabani. Walaakin tan nabii keenyaa afdalu wa a'zamu ja'an. Tan Nabi Muhammad irra caaltuudha, irra guddoodha malee ja'aniin. Innaa a'xaynaaka al-kawthara huurii guddoo bareedduu sun sii kannine jedhan amma Rabbiin Muhammadiin. Gaari innaa a'xaynaaka nuti siif kannine al-kawthara kawthar laga kawthar ta'e sii kannine kheyrii guddoo siin jedhanii ni beeku. Gaari namni garii kana yogguu gurra qabatanii dhagayanii ja'a. Shaqala addunyaa kanarraa haguu gurra cufatan gawii inni gawu jiru laga san ni dhagayama jedhanii kana gurra yogguu cufatan. Waatu gahu jaan gawiin san isaa warri jees jira. Allahu alam bi haqiiqatiha, haqiiqaa see Rabbiitu beeka. Laga jannata keeysaati takkaa ka dirree qiyaamaa keeysaati. Innaa a'xaynaaka alkawthara, laga kawthar jaamu sii kannine. Fasalli lirabbika, Rabbii keetiif salaati yaa Muhammadoo. Wanhar, Rabbuma keetiif qali jeen. Hogguu waa qaltu Rabbumaa qali malee mukaan qalin, namaan qalin, dhagaan qalin, jinniif hin qalin, wadaaddoof hin qalin, Rabbuma keetiif waan qaltu sadaqaa Rabbumaaf qali ja'an amma. Fasalli lirabbikaa kun salaata ciidaa ni taha. Salaata ciidil adhaa Rabbiif salaati, wanhar achi booda udhiyyaa qali jechuu ni taha. Takkaa'u salaatuma hundaa'u Rabbiif salaati, mukaa dhagaa fi namaa jinniif hin salaatini, wanhar waan qaltuus Rabbumaaf qali jechuu beeka. Inna shaani'aka jibbaan kee sun, namichi si jibbu sun, huwal abtar, isumaa citaadha jee. Eenyu qaallicha kaafiraa tokkootu akka jee, yogguu mucaan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam xiqqashatti irraa du'e Ibraahim jedhaniini, Ibraahim duunaan Muhammad kuni cite jee. Muhammadiin citaadha wly shanyiin isaa citte gama dhiiraatii hormaata hin qabuu jee. Hogguus Rabbiin innaa a'xaynaa kana buuse laal. Innaa a'xaynaaka al-kawthara laga kawsaruu sii kennineeti. Walal aakhiratu khayrun laka min al-uulaa ka je'u sani ga. Addunyaarra aakhiraa siirra caala ka je'u sani. Kawsaruu sii kennine, hawdii sii kennine, ta addeenyi sii aannanirra adii, ta mi'aan sii deeymarra mi'ooytu, ta dheerinni sii ajaa'ibaa, ta weelkaan isiirra jiru wanni dhuganii akka lakkooysa urjii. Huurii bareedduu san sii kannine maal rakkoo qabda jeen. Fasalli lirabbika rabbumaaf salaati, wanhar rabbuma keetiif qali, inna shaani'aka huwal abtar jeen. Inna shaani'aka qaallichi si jibbu sun, Muhammad cite ka siin je'e sun, huwal abtaru isumaa citaadha jeen. Isumaa kheyrii irraa citaadha malee sii miti. Nabiin aleyhi salaatu wassalaam sa'aa 24 keessaa hogguu dubbatamne qabu hin cinne, namni hogguyyu dubbatamu hin cinne, isaa wajjiin citaan, isaa wajjin qaawamaan jeen, ka kheyrii irraa ciqqaawame kheyrii irraa citee ka hafe isa malee sii mitii jeeni bar. Duuba hoo? بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. سورة الكافرون مكية سورة مكة. Aayaanni isii 6, lakkooysi isii 109, kalimaan isii 10. Eessa jirti? Suuratul Kaafiruunaani? Kalimaan isii 26, harfiin isii immoo 94. Wafiihaa waahid mansuukh, mansuukha tokko qaba. Qul yaa ayyuhal kaafiruuna keessa mansuukha tokko jira. Namni kun tokko hin qabu mansuukha. Haa jedhee amma qaraane kun mansuukha hin qabani. Qul yaa ayyuhal kaafiruuna keessa immoo mansuukh tokko jira jedhe. Gaari. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabaa eegalle maqaa Rabbii gaarii taheetiin. يقول الله عز وجل ربي أكدو قل جي يا محمد يا أيها الكافرون يا جمع كافر توتا لا أعبد ما تعبدون وأنا سنجيبرتنا نجيبر ديني ولا أنتم عابدون ما أعبد. Isinillee Rabbii kiyyan geebartan ji'iin ammaaf jechuu beeku. سورة الكافرون نزلت بعد الماعون، سورة الماعون بود بوتي. قل يا محمد يا أيها الكافرون يا جماعة كافر توتا لا أعبد أن انجبر ما تعبدون مخالفة إسن أن انجبروا ديني ولا أنتم عابدون إسن كبروا في سنتين ولا أنتم عابدون إسن اللي انجبروا أنتان ما أعبد وأن انجبروا ربي هي ولا أنا عابد ما عبدتم كناف اللي جبروا جرادوا ربي إسن مخالفة إسن كبرتن كنا ولا أنتم عابدون إسن اللي جبروا أنتان ما أعبد ربنا جبروا خنا كناف اللي جبروا جرادتني. حل مال جنين حل مال جتشو حل مال أما في جناه جتشو لا أعبد ما تعبدون حال جتشو أما في ولا أنتم عابدون إسن اللي أما في جبر ربي في جامع جبروا تنجل تنجل ولا أنا عابد ما عبدتم ما اللي جنين بودا غنا في اللي جبروا انتاو مخالقا إسن جبرتن كان ولا أنتم عابدون إسن اللي جبروا انتان غنا فيس ما أعبد ربي نجبروا غنا والرأى من تيلا بساني ربي بيسس جنين منهم والرأى من تيلا بساني ربي دبس خكابو لهفا خكابو جالفا إن أمنني كفر ما ردمني ورا ربي بيسسيني أكن جي غنا اللي جبروا انتي كفر ما مثلا ردم تملي جي غنا اللي خاتمة بتني تمدم تملي خاتمة بتني دبم تملي غنا اللي خاتمة تولون تي سنجيس كيس كيسني وصل عجيبا. يا أيها الكافرون يا جماعة كافر توتا لا أعبد أن نجبر ما تعبدون وأن سنجبرت ولا أنتم عابدون إسن اللي نجبرون تاني ما أعبد ربنا نجبر ولا أنا عابد ما عبدتم أنكنا فيس جبرون تاو مخالقا إسن جبرت ولا أنتم عابدون ما أعبد إسن اللي نجنا نجبرت ربنا نجبر لكم دينكم ولي دين إسن الدين كيسن تجرانا في الدين كيا جراما تولن جرجيني تكچانا مسودهم لكم دينكم ولي دين إسن في أمنتي كيسن تجرا أنا في أمنتي ديا جرا ما تولن جرجيني نمو خراسا أتففتوه قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا نمو خراسا أتففتوه نما قال له رجل سلطة ربي بخاديه قبل لهم بالكتاب منسوخ ركمي متعبد التلاوة أمرهم منسوخ ركمي لو من سنة منسوخ تلاوة ذات الرجل جبار وناسخه قوله تعالى وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة أما شركين تكنا قبل تلوم كجو سنة نسخه نسختها آية السيف آية السيف نسختها أبدا جد لكم دينكم ولي دين إسنيبس خرابة سنتجرا نافذ خراب يا جرا ما تولي من جرا دوبه. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. أكنا سورة النصر جميل. سورة النصر سورة نزلت بمنى من أبوته في حجة الوداع حج أمنا خيزت بوته نبي حج أمنا دلو جروسا من جروبوته فتعد مدنية نموذج مدينة لقاومتي واني إيجا نبي نجرا به بوته مدنية جاني واني هجرا جروبوته مو مكية جاني أما سورة إسا إيجا نبي نجرا به تري حجة الوداع لكي حجي خيزة بوته مدنية لقاومتي وهي آخر ما نزل من السور سورة ونرى خرابو دبوه سخن سورة قرآن بوتور راخبو دبوه إسخن أنا بود سورة بوتور بوه آية تقدم تاتنلي آية تقدم بخشبو دبوه نجرا آية قرآن الراتين بودبوه واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون آية سنة بوده مترجع قبول واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. خذ مترشا أم فتأتك ربي إسني فيك هون ولا إسني حلال حرام واجب سنة هندي إسني في جرا. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ويقول لك جلفتن صداتا خيري دلغتا همسورا فقاتا نسني خلاص ويتين تمرسني. kun immoo suuraa irraa kan ittiin booda bu'e jedhanii suuraa guutuu bu'e irraa kana ittiin booda gaarii kalimaan isii 17 qofa harfiin isii 77 qofa isiin eega suuratu toobaatiin buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim jalqabaa eegallee maqaa rabbii gaarii ta'eetiin. يقول الله عز وجل ربي أكجو إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. أكد إذا جاء نصر الله تبصر بأبوابه. إذا جاء نصر الله تبصر بأبوابه يا جماعة محمد والفتح فتح مكة يا محمد فتح مكة غرفتي مكة وفتح تاتي قلت ورأيت الناس بجوابك أمة يبواني فكرت يا كمالية يدخلون جد قصير في دين الله في ربي غير قصير أفواجا جد جم جم قصيرني وقرت قالوا من أمنت إسلاما جم جم الاتياي فسبح بحمد ربك قافص فارو ربي توجد بكل كل ليسيه واستغفره أرارك لإسامته إنه كان توابا. ربي قطوبا نما قبلته توبا كما ربي لي أرار مخدمين طبعا الرحمة. إذا جاء نصر الله كلما ما كان جنان عبد الله بن عباس كجي. إذا جاء نصر الله علامة ملتو قاترون النبي إهاتو تجي قاترون تيغا مسدها تيجي ربي بيسي غاف نصري ربي تمسي ربي سيف فتح مكة غاف أمة دين الإسلام کے جنب جنب سے وقبرت قاترون تيغا دوتي غيرها غاف يا محمد تسبيح الجبال لك غمدو اچ ديمني لك آخر عمري تچغر غلني أفتم بودا نجباتني باله هدميفتني عبادة هدميفتو سنكي هدميفتو غافز الدنيا راني ممكن لحال تجيشودا رب النبي إسا بيسيسي إيغا سورة تبوت نبي ركوع سجود خيسة تنالها سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي سنكراك. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. يتأول القرآن أي يعمل ما أمر به في القرآن في هذه السورة الكريمة والسورة ليست تبتئاجة جميعنا دلتا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. عدد له ركوع سجود خيسة ذكرى ركوع سجود خيسة سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي كرامه سبحان ربي الأعلى سراه فت سبحان ربي العظيم سراه فت تكاهم سبحان ربي العظيم إجت خدجت سبحان ربي الأعلى إذا قرأت حين قرأت لچو ولكبون باري يمو تنمقبتس تنبين الرابو لدلق سرا خفسا أجل. إذا جاء نصر الله تمس ربي يقول فيا محمد والفتح فتح مكة يقول في مكة سيركت يقول بي مكة أفسدي يقول ورأيت الناس بجقرت يدخلون قد سينا نبوغرت في دين الله إسلامنا ربي خيس خسينا نبوغرت أفواجا جنب جنبا كسينا نبوغرت فسبح بحمد ربك فارو ربي توجه ربي كل ليس قامت قادرون تلهات ذكري باي فردو دعائي باي سي استغفار باي سي واستغفره أرارم إسغرت إنه كان توابا. ربي كتوبان مرة بلوته أكن يا ربي بوسه أجيبه النبي دعائي باي استغفار باي سي خنرا ونفق النماج نمني لك خرا آخر عمري چغرا غلو 30 بيبو 40 بيبو 50 بيبو. Ibaadaa haa baay'isu, du'aa'ii haa baay'isu, Qur'aana qara'uu, masgiida deemuu, masgiida taa'uu, sadaqaa kannachuu haa heddummeeffatu. Sinqii jechuun lakkachi deemanii jabaadhaa, amma xixiqqaa kana laafadhaa jechuun ni beeka. Osoo xiqqaatis jabaachaa lakkachi deemtuun daran jabaadhu jechuu kanna malee, an gaafan gartee guddadhe boodaan salaata salaataa maaliin jaan, amma ijoollummaa kana ni bashannana waan jiru san gubii gati keessa dileen godhe keessaa hin jiru. Shaabun nasha'a fi cibaadatillahi azza wa jalla. Dardarticha ibaadaa keessa jabaate Rabbiin guyyaa qiyaamaa caayaa isaa kaaya. Hanga dardarummaa keessa jirtu jabaatte, lakka umriin ta'e 40 achi seentu, 50 seentu, 60 seentu, jabaadhuu jechuma nama kan namaa kana duuba hoo. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. Gaarii akkam. Subbuhun qudduusun rabbul malaa'ikati warruuhunis ni jira, ni jira. Sujuuda faa keessatti nabiin hedduu karaa sunis numa karaa, ammoo subhaanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li kana irra guddisa. Subbuhun qudduusuniinis moo qara hunda karaa gaari. Suuraan amma idaa jaatuni gabaabduu suuraati fi innaa a'xaynaa irra gabaabduu immoo isiirraas isaan lachuu ayata si sadii sadii uma qaba. Qul wallaan amma ayata 4 qaba. Innaa a'xaynaan 3 qaba. Idaa jaanis ayata 3 qaba. Idaa jaarraas innaa a'xaynaa irra gabaaba. Namni salaata ugu salaatu suuraa ittiin gabaabduma kanaa yoo salaate nu salaachiseenis maal qabu, bareedaadha. Innaa a'xaynaadha. Innaa a'xaynaa nu salaachise jeen namichi nu sheeka. Gizee soommanaa fatarri shuuroon asi dhiyaattee jirti. Sheeka jeen. Arra fatarri ma jireedha. Dura fatarruu jeen. Lakkii, duran fatarru, ni salaanna haa dura jeen. Akkasii sheeka jettee, haya gaa, eega dura ni salaanna jette sheeka, ammoo inni a'xaynumaadhaan jeen. Haya jeen, isheenis itti seene. Yoggutti seene isheeni waa inni a'xaynaan qaraanne, wattiini qare. Wattiini wazzaytuun jennaan namichi akkanuma aarii qubjee wattiini sa'oon inni a'xaynaa quraanan sa'u jeenu wayii qabee kutiyye ni aare. Inni a'xaynaa guyyoo manni inni a'xaynaan sun jedhan inni a'xaynaan irraa buusuun moo qaba. Gaafa namni jajjara qabu, gaafa rakkoon jirtu, gaafa roobni faan dhalatee as jiru, hogguu rakkinni wayii jajjarri wayii jiru, inni a'xaynaan qaraati. Inni a'xaynaan salaatisa qooqaadha. Quraan inninis innaa a'xaynaa kal-kawsar akkasii. Suuratul Masad, Suuratul Masad seenne gaafuma tabbat geenye gaafa. Suuratul Masadii suuraa Makkaati. Aayaanni isii 5 qofa. Lakkoofsi isii 111. Kalimaa akkas. Kalimaan isii 23. Harfiin isii 77. Isiin eega Suuratul Faatihaatii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabaa eegalli maqaa Rabbii gaarii taheetiin. Yaquulu Allahu azza wa jalla, Rabbiin akka jedhu, tabbat haa jettu jee. Tabbat jechuun haa jettu. Yadaa Abii Lahabin, harki lameen Abii Lahab haa jettu jee. Sababni suuraan tun itti buute, Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaami tulluu Safaa ol kore. Safa, gaara Safaa ol kore, ehee, bahaa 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 jeen, ganduma kanaanu ganda Makkaati. Yaa sabaahaa jeen. Bahaa bahaa, dirmadhaa dirmadhaa, ehee jeeni bari itti lallabe. Da'awaa akka laafutti nabiin asiin hin geenye, akka laafutti uummatatti hin geessine. Balligh maa unzila ilayka min rabbik, waan Rabbi irraa gama kee buufame biyyaan gahi waan Rabbiin jeeniif, akkamittiin hawaasa kana dhageessisa jee yaade. Hawaasa kanatti iyyee akka bifa dirmachuutiin haa dirmatanii. Maaltu maal ta'e jedhanii oguu dirmatan booda Quraana Rabbii kanaan itti hima. Dhagayan moo hin dhageenye booda dhagayan. Hin dhageenye booda wanni jaawwee hafte hin hafne. Jaarsaarri irra kaa waan himatu haa dhabu akka ja'an sani. Mee waanuma himatanuu haa dhabanii, Qur'aanni Rabbii kun haa gurra seenu jee, yaa sabaahaa, gaara Safaatin Rabbee bahaa bahaa jee. Orihanii ba'an, maali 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 jedhanii, maaltu maal ta'e, maaltu maal ta'e jedhanii orihaa bahan. Orihaa oguu bahanii walitti dhufan. Maal jeen? Inni nadhiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid jee. Adaaba jabaa dhufuu ta'a, aakiratti adaabaa isin qaba. Odoo azaabni hin dhufneen isinii diinni naa koottaa laa ilaaha illallah Muhammadun rasuulullah ja'a jee. Hoggaa kana Abuu Lahab akka jee tabban laka alihaadaa jama'atanaa jeen jaarsi. Adeera nabiitii bar Abuu Lahab jedhaniin ni diddiimaata yookaan itti dhamaasaa kana akkana ol kaa'u dubbatu ni iftiina saniif Abuu Lahab takkaa'u fuuluma isaa kana iftiina Abuu Lahab jedhaniin. Tabban laka alihaadaa jama'atanaa jeen. Ciqqaawamni ati tanumaa jecha akkanin naasuu mudhii nu kuttee ciqqaawamaa jeen. Nuti waatu waa ta'e seene. Namaa wal ajjeese fa seene. Tanumaaf akkasin nu rifachiifte yaa ciqqaawamaati. Amantuma nuu himuufi akkasin nu rifachiiftee bahaa bahaa jettaa jeen. Duuba tun waan laaftuudha jeen Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Hoggaasuma Rabbiin aayata kanatti buuse suuraa tana. Tabbat jeen haa cittu jeen. Yadaa Abii Lahabin harki lameen Abii Lahab haa cittu jeen. Kheyrii irraa haa cittuu qaba. Watabba jechuun waqad tabba jeen cittee huu jeen. Kheyrii irraa cittee huu kuni harki isaa lameen kheyrii irraa cittee huuhi ammallee haa cittu jeen aboo. Ni abaare boo Rabbiin ni abaarsa. Tabbat jechuun haa cittu yadaa Abii Lahabin harki lameen Abii Lahab haa cittu. Watabba ni huu citte. Ma aghnaa anhu maaluhu horiin isaa waa irraa hin duroomsine. Wamaa kasaba horiin ilmaan isaallee waa takka irraa hin duroomsine ibidda irraahi duroomsuun taa'u jechuu bara. Wamaa yughnii anhu maaluhu akkuma jechuu saniiti ma aghnaa anhu jeen Rabbiin maatii godhee akka waan dabree maaliif litahaqquqi wuquu'ihaa arkamuu isii mirkanii waan taateef Rabbiin akkuma waan dabarseetitti. Ma aghnaa anhu maaluhu wamaa kasaba jedhe. Ma aghnaa anhu isarraa hin duroomsine maaluhu horiin isaatii fi wamaa kasaba ilmaan isaalleen irraa hin duroomsine azaaba irraahi. Akkana jeeni bar Rabbiin. Sayaslaa gara seenuu jiraata Abuu Lahab kun. Naaran jechuun ibidda seenuuf jiraata. Zaata lahabin saahiba balbalaa kan taate jeen. Ibidda balbala shidamtuu taate ganaa seenuu ta'a. Kunyaan isaatiis Abuu Lahabi. Ibiddi inni seenuus Zaata Lahabi. Sayaslaa gana seenu jiraata. Naaran ibidda Zaata Lahabin saahiba balbalaa kan taate ibidda shidamtuu taate seenuu ta'a. Wamra'atuhu jaartiin isaa Ummu Jamiil ta ja'aniis walumaan ibidda seenuu jiraatti. Wamra'atuhu jaartiin isaatiis Ummu Jamiil isaa wajji ibidda seenuu teeysi. Jaarsaa fi jaartii waliin diin jibbu ja'anii. Jaarsaa fi jaartii waliin amantii Islaamaa jibban ja'anii. Maqaa isaa Abuu Lahab jeetuma kuniyaa godhe maqaan isaa ni jira. Maqaa isaa asirratti ka'e hin se'u. Maqaa nama qaba. Abuu Lahab ammoo kuniyaadha jedhanii. Kuniyaa kana maaliif itti godhame ilma isaatiin Lahabii jennaan ilma isaatii miti. Fuuluma isaa kanaa iftiinaa fi Abuu Lahab jedhaniin takkaa hojjetamaa kanaa yommuu dubbatu kana diimaatee ol ka'a. Kanaaf Abuu Lahab jedhaniin. Gaari maqaa isaa amma sharoonni sumaaf himaa asirratti dubbanne garuu. Haaya maqaa irraa ammoo faayidaan hin jiru beeka. Maqaa irraa faayidaan waan hin jirreef Rabbiin hin dhiisa. Maaliif? Abuu Lahabuma kana irraa gorsa fudhanna. Abuu Lahab nama diin jibbu ta'uu isaa, jaartiin isaatis nama diin jibbitu ta'uu isaa kana irraa fudhanna. Akka isaanii akka hin taane, jaarsaa fi jaartiin wal hin dhoorkinee diin jibbuu irratti walii gargaaru. Nama amantii himu miidhuu irra walii gargaaru. Kun sheekha maaliif nurraa dhiisi sheekhu sheeyxaan ka jedhu. Isiinis ta akkasii. Warra jaarsaa jaartiin bar warra diin jibbuu jira. Warra jaarsaa jaartiin amantii irra bobba'uu jira. Amma biyya gadi keessa kanuma asii majlisni qaraamu kana kun maal asii qaraasisa. Kun amaarrichi. Ka jettuu fi ka jedhus jira la. Jaarsaa jaartii jedhanii. Harsoo fi harsamee akkuma jechuuti harsoo fi harsamee warra amantii hin feene warra quraana hin feene. Ummanni quraana gara ummanni quraana irra bobba'a isaan quraana hin fedhan. Manuma isaanii keessa taa'anii osuma xixicha kana ofirraa dhawanii oguu boodaa xixicha kana ka'ii gati jetteen. Xixichaan gate jee qottoo fudhatee asii gidaara irra oguu inni qubate gidaara kana gaggaloo godha. Oguu boodaa harsamee garaa irra qubate garaa qabdi siiniis. Xixicha kana hee jetteen. Jetteen. Harki laa jetteen. Garaa kana qubatee teetti bara. Afaaniin ittiin dubbadhu duraa kaa'attee jettee. Laal garaa kana qubatee hin jenneen achuma dhaabbu jeen achumatti hin dhawaa. Dhaqeetuma qottoon garaa si bakka lama baqeessi jenne. Harsoo fi harsana jenneen warra akka Abuulaabii fi akka jaartii Abiilaay warra amantiin feene quraana fedhan manuma ta'an jechuudha. Ta'anii maas amantii ni arrabsanii bara. San Rabbi nun godhin gaa. Ummata keenya akkasii Rabbi hin godhin. Zamana kana akkasii immoo takka takka dhageenye biyya jira malee jiru. Namni amantiin duulu, amantii jibbu, toohida jibbu takkeedha hin jiru. Ganda warra shirkii, ganda gartee warra tawhiida hin feene tokko tokko keessa jira. Sheekha tawhiidaa kan jedhamu jechuudha. Tabbat jeen Rabbiin haa jettu. Yadaa Abii Lahabin harki lameen Abii Lahab haa jettu. Watabba jetteehuu jeetti. Maa aghnaa anhu maaluhu, horiin isaa irraa hin duroomsine. Wamaa kasaba, ilmaan inni carraaqees ilmaan isaatiilleen waa takka irraa hin duroomsine. Sayaslaa gara seenuu jiraata. Naaran ibidda seenuu jiraata. Zaata lahabin saahiba balbalaa kan taate jeen. Wamra'atuhu jaartiin isaatis gana ibidda wajji seenuu teeysi. Hammaalatal haxabi baadhattuu qoraan qoree kan taate jeen. Hammaalatal haxabi baadhattuu qoraan qoree kan taate jeen. Qoraan qoree qabu baadhattee ukasiitti fiddee halkan karaa Nabi Muhammad Ka'batti hin deemu, karaa Nabi Muhammad Masjidul Haraamitti hin deemu, karaa sun irra buutee cirracha kana irra faffacaafti. Hogguu Muhammad asiin karaa Ka'baa deemu ganama subii haa qoreen tun waraantu jetteen. Aboo jaartiin numa histi qabdi. Alla jaartiin numa histi. Dullattiin alla histii numa qabdi. Karaa Nabi Muhammad masjidatti hin deemu qoree dura buutee haa qoreen isa waraantu jetti. Isiin suniis jaarsuma isii Abuu Lahab ka diin hin feene san wajjin ibidda seenuu jiraatti. Silaa amante isiin amma karaa warra jannataa kuttee inni ibidda kutaa beeka. Jaarsaa jaartii yoo wajjin amananii amantii wajji jaalatanoo wajjuma warra jannataa ta'anii. Yoo waliin amantii itti duulanii amantii jibbanoo wajjuma warra ibiddaa ta'anii yoo sun irraa najjinaan najaa Rabbi irraa nu haa baasu. Wamra'atuhu jaartin isaa Ummu Jamiil ta ja'amtuus gama ibidda wajji seenuu teeysi. Hammaalatal haxabi baadhattuu qoraan qoree kan taate, qoraan qoree qabu baadhattee karaa Muhammad irratti haguugdu jechu. Fii jiidihaa morma isii keessatti haala taheen, hablun min masadin haadni liifarraa tahe, haadni algeerraa tahe, haada alge'ee morma isii keessatti dirattee ta qoraan baadhattee karaa Nabii irra guurtu san ibidda seenuu teeysi takkaahu Isiin ibidda ni seenti, haala morma isii keeysatti haanni liifaa sun jiru, akkuma addunyaa irratti haada saniin qoraan guurtu, aakhirattiis namuu kullu nnaasi yub'asu alaa maa maata aleyhi ja'anii, namuu waanuma irra du'e irra kaafama waan taheef, isiin osuma qoraan sun guurtuu duutee bar. Osuma qoree karaa Nabii irra guurtuu duute. Guyyaa tokko osuma qoraaniin deemtuuti. Nin jabeeffadha jettee kuma gad teessetti bakka toon qarre qarree irraa kola laattee haani sun itti maramee hudhee duute sanumaanii duutee bara. Akhiratti hoo maaliin kaati? Nama waan irra du'e irra ka'a. Akhiraas akkanuma qoraan sun baadhattee Nabi Muhammadiin karaa Nabi Muhammad irratti guuruu sana deemu odoo hedduu ibidda keessatti hin kaati jedha. Kullu nnaasi yub'asu alaa maa maata alayhi hattaa saahibul mazaamiiri alaa mazaamiirihi Namichi maasinqoo dhawu ka gitaara dhawu, ka muusiqaa dhawu oduma muusiqaa dhawu ka du'ees muusiqaa san dhawaatuma kaa jedhe. Walliftoonni oduma wallisanii ee jedhanii kaan jedhe. Warri wallisee Waanuma hin taane faarsu. Osuma waan hin taane faarsu, oduma mudhii qalloo fi fuula bareedaa fi kaan faffaarsu, oduma jaalalti tee maarroo na gooti je'u, sanuma qabrii irraa kaata. Ragaa sanumaatti taata. Ati addunyaa irratti wanni ati qaraatu sanumaami jedhanii. Namni Qur'aana Rabbii qara'aa du'e hoo qara'aatuma kaafama. Namni oduu masgiida deemuu du'e hoo kanuma masgiida deemuu kaafama. Kullu naasi yub'athu alaa maa maata alayhi. Jaartiin Abuu Lahab tuni Osoo qoraan kana guurtuu waan qoraan kanarra duuteef jecha fi jiidihaa hablun min masadin morma isii keessa haanni liifaa kanuma jiru ibidda keessatti akkasi kaatiin jeelan akkasitti ibiddaan seenuu teessi jee Rabbiin najjinaa min daalik ibiddarraa najaa nu haa baasu maal jedhe Allah najjina ibidda keessa jaarsaa jaartiin eessaa wal quba qaba. Ibidda keessa jaarsaa jaartiin wali qananii hoo eessaatti dhiyaatu? Eessa qananiin bar jannata jirti malee ibidda keessa hin jirtu. Ibidda keessa gubaatu ejje ibidda si shidamu ejje malee ibidda si wali shidamu san keessa namni wal jaalachuudha qaba. Ibidda osoo hin seenne dirree qiyaamaa keessatti namni Qaama qullaa deema, huffaatan, uraatan, ghurlaan. Yaa ergaa Rabbii dhiiraa dhalaan wal millachaatuma qullaa kana wal keessa kaafamanii jennaan al-amru ashaddu min an yuhimmahum dhalik. Dubbiin kun isaan yaachisuu irra dubbii guyyaa saniitii irra jabduudha jee. Dhalaa qullaa deemtu millachuun si yaachiftu jee guyyaa sun. Nafsi nafsi yaa Rabbi na baasi akkamiin tahaa malee kan teetuma yaaduu malee wal millachuunii fi ni bareeddii fi ni bareedaa wallaaluun addunyaa irratti haftee jee. Ibidda keessatti eessaa jaarsaa jaartii walii kananii warqatanii. Hin argatan silaa jee silaa jee ibidda keessa walii kananii hin jiraachuu faa rakkoon jiraa waree silaa. Silaa wayyaa utaateef isaaniifi. Eessa abbaa isaanii kananiin hin jiru jechuudha. وامرأته جارتين ساتي ibidda waliin seenu teeysi. حمالة الحطب baadhattuu qoraan qoree kan taate. في جيدها haala mormasii keessa teenii ibidda seenti. حبل من مسد haanni liifaa saaphaphuu timiraa takkaa'u haanni algee jechuudha. Waanuma akka algeetii beeku. في جيدها haala mormasii keessa teenii ibidda seenti. Takkaa'u في جيدها haala mormasii keessatti haalli ta'een ta qoraan baadhattu sun ibidda wajji seenu teessi. Akki lachuu fassaarii. Duuba hoo maal jechuu feete? Abuu Lahab kun adeeruma dhugaa taa'aa adeeruma isaa dhugaati. Duuba hoo? Isiidha isa ta muzammam jettee arrabsite. Ta muzammam jettee arrabsite isiidha. مذمما أبينا ودينه كلينا وأمره عسينا. هذا يترسل مذمم كان دين الرب سما دين جبني جبني وجه تبت يدا أبي لهب دين بوته أم جميل تنبتني محمد عليه الصلاة والسلام إساء كعبة برتا أبو بكر برجلا dhagaa huccuu guurrattee goosha guurrattee waqartee guurrattee cehaa dhuftee jiru. Ayata kana dhageessee beeku suuraa kana dhaganii irra qara'anii cehaa dhuftee. Abaa Bakar jetteen Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam as ta'a. Hogguu isin achiin as baate kana millatanii Abaa Bakr ka jeen jullattiin yaa'ii tun dhufte yaa Nabii Rabbii kam duraa haanuu jeen birraa bakka tana. Lakki jeen dhuma teenya na arguu dandeessu itti dhiisi jeen Rabbiin narraa hijaaba. Nan agartu itti dhiisuu si taa'e jeen. Akkasii ce'aa dhuftee hogguu dhufte Abaa Bakri malee arguu dadhabde Nabii alayhi salaatu wasalaam. Abaa Bakar jetteen. Owwaadhe jeen. Eessa jira saahibni kan kee Muhammad ka jedhamu san eessa jira jetteen. Maali Ummu Jamiil na arrabseen dhagee waqartii kanaan mataa isa bashaqsuuf deema jetteen. Na arrabseen dhagee isaa si arrabse inni sin arrabsite jee. Na arrabsee na agarsiisi. Inni sin arrabsite Ummu Jamiil si kakadhuuf jee ee kakadhu jetteen. Wallaahi wabillaahi inni sin arrabsite deemi jee. Ay akkas taatu si dhugoomse jettee waqartii gandeetee garagalte. Inni maal itti jette? Muhammad sin arrabsine Rabbii guddaa arshii gubbaa si arrabse jechuun iyyateeti inni sin arrabsine jee kakate. Akkasuma Rabbii guddaa jechuun si arrabse. Akkasii garagalte haadha yaa'iitii bara. Haadha yaa'ii ganda tokko tokko keessa ta warra amantii kana jibbitu takka takka akkasiin jetti Rabbi haa bareechu. Duuba hoo. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Akkana suuratul Ikhlaas qul wallaa keessan gaama fidu jirtan. من مسد liifa irraa kan ta'e liifa algee saaphaphuu timiraa gadi wenne. من مسد liifa irraa kan ta'e algee irraa kan ta'e saaphaphuu timiraa irraa kan ta'e haalli sunuufa. Kunoo Quraanni dhumu jira gaabo qul wallaa geeji. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الإخلاص. سورة الإخلاص سورة مكة. قرآن dhaggeeffachuu dhuftanii namni Quraana dhaggeeffachuu dhaga warra khayrii ba. Wallaahi. Haaya jammaa isaan sadii kan dhufee nabiin irraa maaf maafe gaafa. Jarri tokko dhufaniituma doorii nabii bira gattaanii Quraana nabii irraa dhageeffatu. Tokko immoo kara duubaa gattaa'e doorii duuba tokko immoo birraa garagalee jiru. Ka garagalee taa'ee dhaggeeffatanii garagale sun Rabbiin rahmata isaatiin irraa garagale jedhe isaa rahmaturraa. Ka doorii gara duubaa qaanfatee gattaa'e immoo Rabbiin isa qixaaxuu qaanfate jedhe. Ka doorii keessa seenee dhaggeeffate immoo Rabbiin rahmata isaatiin maxxanse jedhe. Akkasiin akka rahmatatti isin haa maxxansu. Suuratul Ikhlaas suuraa Makkaatti. Ayaan isii 4, lakkoofsi isii 112, kalimaan isii 15, harfiin isii 47. Isiin eega suuratul Naasii buute. بسم الله الرحمن الرحيم. Maal? Ummu Jamiil san qoraan guyyaa qiyaamaa fuutee ibidda keessaan deemuun ittiin kitaaba ummatiiti. Ba'aa addunyaa irra deemtu sun itti ulfeessaniiti deemii gaa ba'aa sana gaafa ture Nabi Muhammadiin karaarra guuruu turtee deemii nama baadhadhu jedhanii qoraan suni ibidda isaa kan biraa ulfaatu isii immaas ibidda keessa deemtu. Ittiin qixaaxuuf malee Abuu Lahab irra darbiyaa isa shidan fudhaamee bilisa. Abuu Lahab kaanuu nama gayaati. Gaari Suuratul Ikhlaas suuraa Makkaati. Aayaanni isii 4, lakkoofsi isii 112, kalimaan isii 15, harfiin isii 47. Isiin eega Suuratul Naasii buute. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Jalqabaa eegalle maqaa Rabbii gaarii ta'eetiini. Yaquulu Allaahu azza wa jalla Rabbi ka jedhu. Suuratu Tawhiid jedhaniin gaa suuraa tawhiida Rabbii himtuu beeki. Nazalat haadihi suura, suuraan tun ni buufamte, lammaa sa'alu nabiyya sallallahu alayhi wa sallama an Illaahi ta'aala. Kuffaaronni yogguu Rabbi irraa gaafatan, Rabbiin kee mee maali inni jedhaniin. Rabbiin kee muka moo, dhaga moo, dachi moo, sami moo, ji'a moo adu, waan akka dahabaati moo, waan akka meetaati, meeta muuziqaya moo coraa akka keenyaa kana qaba moo inni waan akkamii mee sifhu lanaa jedhaniin, mee Rabbi nu wassafi jedhaniin, Rabbii kan kee sun meeqa akka tahe waan inni fakkaatu nutti himii jedhaniin. Hoggaasa suuraan tun buute jedhe. Maal ja'a Rabbiin? Qul ji'i yaa Muhammadow, huwa inni isin irraa na gaafattan sun Allaahu, Allaaha bar ji'iinii, Ahadun, khabara lammeeysaati, inni tokkoo bar ji'iinii, takkaa'uu badala Allaahiiti jedhanii, takkaa'uu khabara lammeeysaati. Qul ji'i yaa Muhammadow, huwa inni irraa na gaafattan sun Allaahu, Allaaha, Ahadun inni tokkuma ji'iini, Allaahu, Rabbiin, As-Samadu kan haajaa khalqii baasu bar ji'iini, kan namuu hogguu haajame gama isaa deebi'u bar ji'iini, hogguu haajamee cinqame namuu gamuma isaa kan deebi'u, yaa Rabbi kan namuu numa jedhu, kan yogguu haajaman gama isaa deebi'anii bar jechu, takkaa'u kan haajaa khalqii baasuu bar jechu, takkaa'u As-Samadu jechuun ka keeysi banaan ta'ini jechu, akka keenyaa kana keeysi isaa banaan waa gad nyaatee jalaan waan bahu kanaami jechu. As-Samadu kan keeysi isaa banaan ta'ini, lam yalid kan hin dhalini, ilmoo hin qabu, wa lam yuulad hin dhalatamne, haadhaa fi abbaa hin qabu, gosaa lammii hin qabu, obboleeysaa obboleeytii takka hin qabu, waan takka hin qabu je'e, kophuma isaati inni laal. Duuba Rabbiin gosaa lammii dhabuun, haadhaa fi abbaa dhabuun, obboleeysaa obboleeytii dhabuun isaaf hir'ina moo isaaf faaruudha jennaan isaaf faaruudha. Namaaf ammoo gosaa lammii arkachuun, haadhaa fi abbaa qabaachuun, obboleeysaa obboleeytii qabaatuun namaaf faaruudha. Rabbiif ammoo eeybiidha. Rabbiin hin malu. Maaliif jennaan namni namatti haajama. Yoo namarraa dhalate malee ni arrabsama. Yoo abbaa qabaate malee diqaalaa jaaniin ni arrabsama. Yoo nashanyii qabaate malee kabaja dhaba. Rabbiin guddaan namatti hin haajamu, haadha abbatti hin haajamu, ilmaa ilmotti hin haajamu, gosaa lammitti hin haajamu dhabuu suniiti isaan male. Dhabuu suniitu isaaf faaruu, isaaf kabaja. Tanaaf Rabbiin lam yalid ja'a bar hin dhalle, walam yuuladniis hin dhalatamne, haadhaa fi abbaa hin qabu, ilmoos hin qabu. Walam yakun lahu isaaf hin taane, kufuwan fakkaataa, ahadun tokkolleen isaaf hin taane, wanni isa fakkaatu takka hin jirtu jee. Wanni dachii samii keessaa hundi Rabbi hin fakkaatu. Aduu fi jiininiis, namaa fi jinniiniis, mukaa fi dhagaaniis, halkanii guyyaaniis, meetaa ziqeeyniniis, tokko wanni Rabbi fakkaata waa takka illeen hin jiru jeella. Wanni Rabbi fakkaatu kufuwa, fakkaata, hiriyyaa, shariika hin qabu jechu. Qul ji yaa Muhammadoo huwa inni irraa na gaafattan sun Allaahu inni Allaaha ji ahadun tokkumaa bar inni shariika hin qabu. Allaahu Rabbiin Assamadu kan haajaa khalqii baasuu takkaa'uu kan keeysi banaa hin ta'in takkaa'uu ka yogguu haajaman gama isaa deebi'an. Lam yalid wa lam yuulad hin dhalle hin dhalatamne. Lam yalid ilmoo hin dhalle ilmoo hin qabu. Ciisaan ilma Rabbiitiimi, Yesuus ilma Rabbiitiimi, Uzeyr ilma Rabbiitiimi, Malaaykaan dubra Rabbiitiimi, Rabbiin ilmoo hin qabu ilmoo hin dhalle. Walam yuuladniis hin dhalatamne, haadhaa fi abbaa idduu hin baane, duruma jira. Kaana Allaahu qabla kulli shay'in, Rabbiin waa hunda dura duruma jira jedhe. Laa ilaaha illallaahu qabla kulli shay'in waa hunda dura jiraas. Guyyaa Qiyaamaa hogguu waa hundi dhumaniis inni numa jiraas. Yabqaa Rabbunaa wa yafnaa kullu shay'in inni hogga jiru numa jira, waa hundi immoo dhumuuf ta'an. Kullu man alayhaa faan wa yabqaa wajhu rabbika dhul jalaali wal ikraam. لا بداية له ولا نهاية. ربي يلقب القبو أجد أبدا القبو كيسان بيدوبر سيجار شيطانا جل مكسد إيسان على تدوى إيسان كن يوم الكمينيو كلمة بدر مازدرا شيطان ما جاء فكسن بسيجي شيطان. قل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. دي شيطان الله شيطان أفراد جلسوا بهم. إن إلى ربك المنتهى، إن إلى ربك المنتهى. هونگتي وهمدا كما ربي گلالاتي كما ربي تجي سمي أمه ربي أمه گلالاتا هونگتي سي ایسا يا ربي أمه مسنك لا فكرة في الرب وهم ربي أمه جت مولا لا فكرة في الرب كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. رب خيستك لله تفكروا في مخلوقاته ولا تتفكروا في ذاته. مخلوق ساخيس گلالات تنساو ايه أمة أجايبا جا گلال أمو ذات ربي إني هو غافا مركب كمتي أركب جلتني أكدتي أركب جل بربادني جل قوتناني جلتني ربي تر مجرى رام. كان الله قبل كل شيء جتيت مدلا لم يلد الدل ولم يولد سدالة تر مجرى كل ما خطر في القلب فالله تعالى بضده. وان قلبي ما تنخيس فهمت ربي كما قسم لي قلبي تنخيس ربي ديما لو صفك قراجي صفك ديرانا في غبا صفك أكنا كرسي رتاي صفك نجي سار صفك أنا كنا تقل فتوتو صفك إمامة في قروتا كنا وفتة داو صفك ربي كما قسم لي جل جلاله ربي ولم يكن له كفوا أحد. فقال تقوي سانتان ليس كمثله شيء ونرى فقال تكفي أكسمان المو ذات نقابة صفاني كبجين إتي أمنا كل ذات كل آية ذات سفر نمك يجدو تلقته نمر روحا كما جاء أكو ميسي تفتر لبسنا من لك تكليف كيفية مخلت مثاله مملت عنصر ملت جنة فتنة دوبه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات بالعقد ومن شر حاسد إذا حسد. سورة الفلق. سورة الفلق مكية أو مدنية مكة أو مدينة أبو فلق إلى جيل فلق إلى جيل فلق يجون فلق يجون فلق يجون افتين يجون. سورة الفلق سورة فلق كجبرين مكية سورة مكة تقوم مدينة آيات نسيشن لقوسي دباب نزله نزل كلمات سي ديتم أرفين سي ترباتني بأمري ترباتني نزلت بعد الفيل. سورة الفيل مدبوته. بسم الله الرحمن الرحيم. جلقبا كلمة ربي يقول الله عز وجل ربنا كبير. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل يا جماعة محمد أعوذ بمغفرة برب الفلق ربي فلقي مغفرة ربي بريسات ربي افتينا في كل مغفرة. أعوذ من مغفرة نين ولا نين تيفما ربي افتينا في كل ولا نين تيفما ما من شر ما خلق خمطوان أمير راهim مغفرة من شر ما خلق خمطوان أمير راهim مغفرة ومن شر غاسق نمتود كنفيس راهim مغفرة إذا وقب يجن أبواب تنتجاني من شر ما خلق نمطوان أمير راهim مغفرة ومن شر غاسق نمتود كنفيس راهim مغفرة إذا وقب أبواب تنتجاني همتود كنفيس وقب تكجوه تكنجبو تكنفيس أبواب تنتجاني خراب جاله تنمى جنين تكاو نما هم تنسيتو خطفا الكن سنبولا متى خير تيجي تنسيتو هاتو تجا متى سبناسو هاتو نما الكن سيتو خطفا هم تو الكن يهود دماغو إرنا مغفر شو كيسي جل تنانو راما غفر جلا سيستيسا إرنا مغفر دعنا جنا مغارا سورة لكن نما تيار توني. Suuraa galgalaa fi ganama qara'uu qaba. Kan Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam yogguu qara'u qaraa isa jedhu, Nabiin gaaf duree du'aa biraatiin ni maganfata. Eega suuraan lamaan tun buute immoo suuraa lamaan tana malee ni dhiisee hojee waan biraa. Lameen tunuu naa geessuudha jee. A'uudhu niin maganfadha, niin walamaa niin deeffama. Birabbil falaqi, Rabbii bariisaa, Rabbii iftiina fiduu niin maganfadha. Min sharri maa khalaqa, hamtuu waan uume irraa hin maganfadha. Wa min sharri ghaasiqin, hamtuu dukkana keessaa irraa hin maganfadha. Idhaa waqaba, yogguu aduun seente. Wa min sharri naffaasaati, hamtuu dhalaa hantufa tuttuftuu irraa hin maganfadha. Fil uqadi, guduunfaa keessa. Hamtuu dhalaa siirii dalayduu irraa hin maganfadha. Guduunfaa aadaa keessatti han tuttuftu. Takkaa'u hamtuu saahirtoota hancufa tuttufuu irraa hin maganfadha guduunfaa keessa jedhanii. Saahirtoonni waa gugguduunfanii guduunfaa san kee waa itti qaqqaraanii guduunfaa san itti tuttufan. Takkaa'u warra waa daggamu, akka bineensi neefkaa hin nyaanne, akka bineensi saree hin nyaanne, akka bineensi bashoo irraa hin nyaanne, warra bashoo kan daggamuu jira. Wahi qara. Oguu qara'ee booda itti tuttufa haada sun guduunfee. Eega itti tuttufee guduunfee booda utubaa mana keetii fannisi jaan, bakka bishaan hin dhaqqabnetti ichi oli fannisi jaan. Achi fannisa, saree qeereensi nyaatu jaanii, bashoo waraabeessi nyaatu jaanii, re'ee waraabeessi fuudhu jaanii, wadala kiyya kanarree waraabeessi nyaatuu bar jaa abbaan waan itti godhe beekaan, waan itti daggame beekaan siidhi itti dalage. Waraabeessi wadala kiyya kanarree nyaatu jaa. Wadalli gaara keessa ture maal kan faa galaa. Sihiri dalagaa beeka. Sihiriin san takkee namaaf irra buuti, takkee immoo dalaguu diddi. Gaafa irra buutu san Rabbiin mokorumaaf aboluu waan akkasii dalaguu danda'a jedhanii namni akkatti hin jaalatu laalumaaf Rabbiin irra buusa malee isiin haqiiqaa haqaa miti, isiin baaxili. Umuurun khawaariqu lil'aada takuunu inda aqwaalin wa af'aalin yumkinu mu'aaradatuhaa bimithlihaa fahiya haraam. Sihri amrii umuura aadaa irraa meeyxee dhufte. Aadaa irraa meeyxe waan akka aadaati silaa hin taane argamsiifti. Haanni silaa lafaa ol hin dhaabbatu, aadaa ol dhaabdi. Haadaan tana ol dhaabdi. Haanni silaa ol dhaabbata? Ol hin dhaabbatu. Namichi kana billaa garaa itti waa qaqqaree sirii godhe irra as buqqisee kuma wayii numaa ta'e siin jedha. Aadaa irraa meeyxee dhufte. Akka aadaatti silaa oguu garaa jedhan maal ta'a? Garaan irra ta'a. Namichi immoo eega san itti qabin bada. Ma umuuru khawaariqu lil'aada, aadaa irraa meeyxee dhufte. Takuunu inda aqwaali wa af'aali, jechaa fi dalagaa biratti ni taati. Oguu waa jechaanii fi oguu waa qaqqaraan taate, yumkinu mucaaradatuhaa bimithlihaa, tan akkasiitiin afaan bahuun ni mijjaawa. Fahiya haraam, ammoo isiin haraami. Sihrii san dalaguun kufrummaadha. Sihrii dalaguun nama kafarsiisa. Hiya nawaaqidun min nawaaqid al-islaam. Waan islaaminaa namarraa diiguu irraa takka sihriidha. Sihrii nama godhuun, falfala dalaguu, jaarsaa jaartii taatus, wa ollaa taatus, nama dalagatu dukkaana taatus, ooluu taatus, dalagaan si wallaalchisa, manaan si wallaalchisa. Waan akkanaa hunda dalaguun kufrummaadha jedhan, amantii irraa nama baafti. Haddu saahiri darbatun bisayf, nama sihrii dalagu san haddiin isaa, qixaanni isaa abalumaan mataa irraa dabarsuudha jedhe. Abalumaan mataa irraa dabarsa. Maal abbaa isaa. Gaafa sana Umar bin Khaxxaab saahirtoota sadiif akkasii gatanii walirra baasan. Amma Rabbiin suuraa tana suuraa tanaa gadatti aantu wanni buuseef Nabi Muhammad falfallitti godhame gaaf tokko. Suxira Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, falfalaatu itti godhame nabii keenya. Saharahu al-yahuud, yahudaa sihrii itti godhe, Labiid ibn al-A'sam faja'a. Sihrii itti godhe fi mushxin wa mushaaxatin, filaa fi rifeensa yogguu filatan mataa namaarraa citu san keessatti itti gare. Wa juffi xalacati dakari, keessa daraaraa timiraa kan kormaa keessatti itti gare, eela tokko keessa kaa'eef. Eela sanin nabiin dhiqannaan nabiin akkuma tokko tate heewu waan dalage hin dalayne jedha. Waan hin dalagin dalagee miti jedha. Akkata tokko goggoote seenicha. Akka tokko tate sha'akalame dhudhukkube, qaamni kunis dhudhukkube. Waggaa kana duuba Rabbi kadhate, yaa Rabbi kiyya kana narraa fayyisi, narraa oofi jee kadhate. Oofi jee kadhannaan Rabbiin malaayikaa lama ergeef, Jibriil Mikaa'il. Maal inni ergee? Qul a'uuzu lameen inni ergeef. Bira dhufanii gad ta'an. Maa waja'u rajul, maali dhukkubni gurbaa kanaa waliin jedhan. Muhammad bananii bara. فقال أحدهما مضغوط تقومات سيري تقول أمي جلدي قرباها محمد بانا محمد كان سيري تقول أمي جلدي ومن ضبه أي من سيري تقول أجي لبيد بن الأعصم خجام تقول أجي وين أي شيء تقول أنا في بيت قروان إلى ذروة كيس خالد جي ما لأنه بدوام فرمان خنا ما لجنة فرمان سيري محمد إبراهيم قرآن مخنا آتك رامي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبجانب جبريل ميكائيل قل أعوذ خنافي قل أعوذ برب الفلق برب الناس سرارا ثلاثة جبريل فكأنما نشد من عقاب أكوان هذا راهي خني نمه أمير أكن قتلوا بي أمير راهي خني أكسم قامسا خوبرا وني ذكرته لا لا نتنجم كوبي نتنجم أكنما فجي دف يجي الله أكبر الله أكبر. سورة الذي دوام كرده قل جي أعوذ من مقام فرد رب الفلق ربي بريسات من مقام فرد من شر ما خلق همتو أن أمير راهي مقام فرد ومن شر غاسق همتو دكان خيسا راهي مقام فرد إذا وقب وقول سن ومن شر النفاثات همتو الراهي مقام راهي مقام فرد في العقد بدون فاخيس والرسيل جل ومن شر حاسد همتو حاسد راهي مقام فرد إذا حسد هنا في ذا اتقاء وقلنا في اتقاء وكما راسل اتقاء حاسد أنا بقول اتقاء هنا في حاسد بيجي جكا أبو خان إذا وجد بيجي جا اتقاء أكو بنا في دلو تبارك اتقاء جالسني بيجي جا اتقاء أو رمضان تيجي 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 كرة تيجي دكان ما كيف مسألة تبينا في بلد وهما تأكد نعمات التدين تاتو دنيا تاتو نعمات أكدت هنا في بلد بيجي جا اتقاء تيجي أكثر حاصل وقوم هنا في اتخاذ إبراهيم بن فرناي جاء من محمد ومن شر حاسد هم تو أبدا مغم فتا هم تو قول ويتو راي مغم فتا هم تو هنا تو راي مغم فتا حاسد يجو هنا تو يجو حاسد يجو قول ويتو يجو معنى حاسد يجو نما تولا تكسيكون يجو سيدو بارسا نتيس همتو جاني يوم ما سيجيب کے حاصل جاني سمانجي بقال بمخي ستي مالك أكتر مالك أكتر مثلا إساجي مالك دلقان ساتوكي مالك منسا جارما مالك في من جار كتا مالك وجير كتا تنو مجيب بنا حاصل جاني جالت مجيب طلعت تقوم بليسني أكتر جالت من قبل ما يجي فوني قبل غافات جالت ربي نسي جالت غافات تنو إساجي بيده تيجي أتيت ربي نسي جيب طلعت يجي قال ومن شر حاسد إذا حسد نكسي هم تو حاسد رايم مغم فردا يوكو هنا في ساق حاسد دوبه. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. سورة الناس جاني سورة الناس سورة مكة آيان إسي شني لكو إسي إبابي سورة آيان إسي جهل سورة الناس سورة مكة آيان إسي جهل لكو إسي إبابي كلمان إسي ديدني حرفين إسي قبين إسي ترباتني سجني إسي إيقا سورة الفلق نبوت. بسم الله الرحمن الرحيم جلقبا يجل مقارف بقال تهيتي. يقول الله عز وجل ربنا كذب قل محمد أعوذ من مغم فتجي برب الناس ربنا ما تجي مغم فتجي ملك الناس موتنا ما غم ترجي إله الناس غبر ما نما غم ترجي ودو ربي وهم ذاته جرو وصو موتي وهم ذاته جرو مالك نما خيزات بسدبة جنة تشريف بما خبجان ماتي تشريفا له جديد نما خنا خبجو ربي نما موتي نما كبر ما نما ربي نخبجو ما. Haa nuti kana makhluuqa kaan irra nu caalchisuuf jechuudha. Wafaddalnaahum alaa kathiirin mimman khalaqnaa tafdiila. Ilma Aadam kana caalchise. Makhluuqa lafarra yaa'u kanarra jechuudha malaa'ikaa taate malee. Haaya a'uudhu birabbi naasi rabbi namaatti maganfadha jedhe. Niin eewalamaani, niin tiifamaani. Malikinnaasi mootii namaa ka ta'e sanii niin tiifama. Ilaahinnaasi gabbaramaa namaa ka ta'e. Min sharri alwaswaasi hamtuu shayxaana namatti hasaasurraa hin maganfadha jedhi. Min sharri alwaswaasi hamtuu shayxaana namatti hasaasurraa hin Rabbin maganfadha jedhi. Alkhannaas ka yogguu Rabbi zakkaran namarraa dheeysu jedhi. Khannaas jechuun dhokataa kan ta'e jechuudha. Yogguu Rabbi zakkaran namarraa dhokata. A'uudhu billaahi mina shayxaana rajiim jetti sirraa cuutaa. Qur'aana yoo qaraatee si dheeyse. Yoo azaana azaante si dheeyse. Allahu akbar Allahu akbar jennaan aqbala walahu duraatu dhuufuu xaaxaa godhaa jira jechuudha. Sheyxaanni dhuufuu isaa irraa fageessaa maaliif akkanatti dhufa yogguu azaana laata? Yogguu azaana maaf akkasitti dhufa jetta? Maaliif jennaan akka ragaa siin baane guyyaa qiyaamaa. Kulliin waan azaana dhagahee raga namaa baha guyyaa qiyaamaa. Sheyxaanni wanni dhufuu xaaxxaaxxaa godhuuf hogguu azaana dhagahe azaana sun hin dhageenye jechuudhaaf akka booda ragaa bahuun namuu danda'e jechuudhaaf guyyaa qiyaamaa hamma sunillee ragaa si bahuu sun si qorbaduuf jecha keessa dhufuu xaa godha jechuudha. Hogguu dhuufuma isaa san dhaga'e malee dhuufuma isaa san dhaga'e malee sin dhaga'u malee azaana hin dhaga'u. Aqbala walahu duraatu haala dhufuuxaa godhu ni jedha. Hogguu ati azaana fudhattee as deebi'e. Hogguu iqaamaa eegalte. Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an laa ilaaha illa Allah ati ennaan ammaas dhuufuu kanuma ta'a godhaa jedhani. Hogguu ati fudhatte immoo as garagala jedhe. Alkhannaas jechuun akkasi. Kan hogguu Rabbi zakkaran namarraa cehu jechuudha. Namarraa dheessu jechuudha. Shayxaanni rubbamaa takkee sawwaramee nama dhufa. Nama dhufa sawwaramee nama fakkaate. Rubbamaa takkee immoo isaan jinnoota. Jinniin أجسام أجسام رقائق ناري هوائي يتشكلون بأشكال غير أشكال الملائكة يعني أمتك قلنساتي سينو دندن لما أنا كنا ما سنين دوبا كله دندن أجسام رقائق قامات واناتي وان قلنسي ناري ibiddarraa uumaman isaan Yatashakkaluuna bi ashkaal jijijjiiramuu danda'an. Ammoo bifa malaa'ikaa fakkaachuu hin danda'an malee jedhe. Bifa malaa'ikaa fakkaachuu hin danda'an. Oguu garii immoo nama fakkaatanii ni dhufu. Nama fakkaatee namicha dhufee hadiisuma kana gurbaan ooyiruu qaba. Ooyiruun isaa gaffaa qara. Akkanuma dhiyaatee dhufe zamanuma kanaa qaba. Namichi kun ooyiruu isaa oguu dalagatu guyyaan nyaata. Salaata zuurii fi asrii achumaa isaan itti baqeessa. Sagalee dheeraa. Yogguu inni azaana fedhate namichuma gurraacha guddaa tokkotu as gannatti as garagalee jira. Deemaatuma sababni maaliif ijoolleen jala baaree ta'ee jechaatuma as garagalee jira. Samaa jedha namichi kun maan jaa jira. Ijoolleen jala baaree ta'ee maal biraa hin beekna. Ijoolleen jala baaree ta'ee jechaatuma dhufee sabolmaa rifna jeeji. Rifni biraatti jeejeera. Ijoolleen jala bareessee maal abbaa keetii jee rik waliin jenne jee aboo waliin deemne waliin deemne laftee horofaa fi roobee ka'e aboo waliin deemne wal qaqqabsiifne lafa wal darbine wal gaggalchine wal gaggalchine jee eega wal gaggalchine booda aboo wanni kun ijoolleen jala bareessite jee shayxaana ta'uu qabu jee tumaa jaaladhe jeemma oggusuma kana jee eegaa laafadhe kan eega na laafadhe. Akkanuma wal cinaa ciciifnu wal qabnee kaa waliin teenyu Allahu akbar Allahu akbar jedhee azaan itti qabe jedhee Allahu akbar jennaan akkanuma harki kiyya harka isaatirraa na butateetuma amma qaceelee irra kaa'ee jiru. Dhabama jedhe bakka nuuf seenee. Azaannaan nama caalaa kaallachi alkannaa sisanii fi deemaa barba. Alkannaa sila oguu rabbi zakkaran cehu namarraa oguu rabbi zakkaran. Eefa manni keessa rabbi hin zakkarre. Sheyxaannitti yaada. Suuratul Baqaraa faa keessa qaraa. Manni Suuratul Baqaraan keessa qaraamu laa yastatiicuha albatala walaa yastatiicuha sheyxaan. Sihriin hin dandeessu, sheyxaannilleen hin danda'u. Mana Suuratul Baqaraa keessatti qara'u abbaan manaa, haati manaa Suuratul Baqaraa yogguu itti qara. Suuratul Baqaraa laa tastatiicuha albatala. Hin dandeessu seeni. Mana keessan keessa qara'a. Zaawiyyaa teessan keessa qara'a. Namtichi sun ammaa ni jira. Akkasitti shaytaan adeemsisan. قلت يا محمد أعوذ نما غنفردي برب الناس، ربي نمات نما غنفردي، ربي نمات نما غنفرد، ملك الناس موتي نما غنته، إله الناس جبر ما نما غنته، من شر الوسواس الخناس، همتو شيطان نما وسواس الرحيم ربي خيام مغنفرنا إذاني ولم يتي كمدي الخناس خيقول رب ذكر نمر راجل نمر أخر الذي شيطان سمو يوسوس فحساس في صدور الناس، ومن ما كيس سيني خاساس، ومن ما كيس سيني دمده قام نما سيني كما سيبه دمده. إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. شيطان قام نما نقول كيس سيني جيبه دمده وكيف يجي أو يجي أو يجي دمده وأنا كل إنسان تنادى مو إنسان كتب ما مغفرة قلبي نما كيس سيني akkasitti dunyaan itti ilaalee qalbii tanteetan sassassasjee sharrii si bareechee, shirkii si bareechee, sharmuuta si bareechee, farshoo si bareecha irraa maganfadhaadhaan galgalaas ganamaas. Nama mu'awwadatayni ka'e, qul a'uudhu lameen kana nama ka'e, galgalaa ganama sheeytaanii jallisuu hin danda'u, miidhuus hin danda'u. Galgalaas kanaa ka'a, ganamaas karaa marraa 3 3 dawaa jabaa. Dawaa kana biraa dhufina, dawaa kana biraa siin isin fide. Ganama ugu karaa kan kana saayitoonni ejjaa oolanii yoo si karaa oolan si danda'u. Galgala yoo si karaatee haftee siirii eeggatu yoo si bulchan si karaan jaanii si danda'e. Karaa qul a'uudhu lameen biraa dhuftani, qul a'uudhu lameen biraa dhufina. الذي يوسوس في صدور الناس، شيطان كما نما كيس حساس وارين مغنفر، من الجنة والناس، جني في نمر خنته، من الجنة شيطان سنو جني راخنته، والناس أمن لي نمر راخنته، شيطان سنو خجني في إنسي خنته، شيطان جني في سجى خإنسي في الليل جنبي. أما شيطان جني خإنسي قبل شيطان إنسي رجل إبراهيم مالك شيطان جني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم جت سبحانه أزاز ليس شيطان إنسي سببيرة أسرع من خنا irra kana rumaa maganfatta hamtuusa yaa Rabbi hamtuu sana irraa qabi hin jallisini irraa maganfadhaa isaanii qabada sharii haama nama jalla hamtuun nama ajaju shirkii fi sharritti kan nama ajaju shayxaana jedhanii irrumaa maganfadhaa akkas hin jallisne. الله سبحانه وتعالى أعلم وعلمه أكمل وأتم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قرآن كالدنيا تفسير صدق القرآن أرد مرمي جمهوري جرا أرى جرا أرى بيا خدا سجانا بيا ديان باقي رجبا هجرة نبي بارك تو كوفي 445 أرى مرمي جرا خاتمة نجاري في نواتم. آمين. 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 خاتمة نجاري في نواتم. آمين. هم تو أنا رام غنبت برباش هوندا رام غنبت نرد رام حديث. آمين. برب الفلق من شر ما خلق خير نوان أمر بندنا هم در عرب المحارب. آمين. رب المحارب. آمين. ثاني جل أنهار. آمين. ثاني جل أنهار. آمين. اللهم آمين. آمين. الدعاء عند ختم القرآن مستجاب. دعاء بقى قرآن تمرنتك كيبلت رجعني رب المحارب. آمين. بيام دعاء کو نگندا دعاء کو قرآن تمہیں گندا ہے گندا مبارک بہا. آمين. گندا گندا نکیا بہا. آمين. گندا بشکر گندا مبارک بہا. آمين. گندا کی دنیا میں بہا. آمين. گندا کا دعاء بہا. آمين. ایسما کر گندا جاگا بہا. آمين. ایسما کرتے جانی وزیار کا 2500 ایسما کرتے جانی وزیار کا 2500 رزقی قبل سی بندے ہوگی زیادہ 2500 رزقی قبل سی بندے ہوگی زیادہ 2500. آمين. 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 Rabbi qophaasee haa godhu. Amiin. Dalagaa dhabdummaa Rabbi nurraa haa qabu. Amiin. Dalagaa dhabamee Rabbi nu tolchine. Amiin. Dalagaa dhabamee nu dhageessine. Namni osoo dhageessee Quraana jalqabarraa kaasee ilaa arbatti ilmi ilaa haasawamu san sammuu waraabbatee qofa waraabbatee mirqaama. Namni jireenya kana immoo biraa rafe biraa moggachees irraa hoggawe waa hedduu baratan kana waan Quraana tafsiira irratti akkasiin dila kana biraa qabe. Biraa nagatinaa gara ganaa biraa agabda. Biraa nagabdee warra biraa nagabde Rabbi islaama. Amiin. Warra beekna baasu Rabbi islaama. Amiin. Warra hara qoruu warra bakka jiru Rabbi islaama. Amiin. Ulamaa'ota Rabbi islaama. Amiin. Darasaa bartee barsiisu Rabbi islaama. Amiin. Kan akka gara Rabbi amiin. Amiin. Warra baree barsiisu islaama. Amiin. Aaminoota islaama. Amiin. Aaminoota islaama. Amiin. اللهم آمين. آمين. يا رب آمين. آمين. يا رب آمين. آمين. يتيجي بيجبوفا. آمين. يتيجي بمياه. آمين. بيجبنات. آمين. كم الكون بيجبنات. آمين. بيجبنات. آمين. ديني بلا. آمين. دينكي بلا. آمين. خير بلا. آمين. يتيجي ربي هاو. آمين. بيجبوفا هاو. آمين. يتيجي هاو. آمين. يتيجي هاو. آمين. درسا مهندس دري هاو. آمين. يشتي سمالا هاو. آمين. سموتي سموتي هاو. آمين. وما كتاب هاو. آمين. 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 اللهم آمين. أستر رب مغن. أستر مغن. أستر دين مغن. أجير رب آمين. أكتل رب اللهم آمين. آمين. يا رب آمين. آمين. Hordoftoota dhaggeeffattoota keenya Rabbi haa آمين. Biyya alaa jirtan Afrikaa, Kanadaa, Awurooppaa, Saudi Arabiyaa kan jirtan Rabbi isin haa آمين. اللهم آمين. آمين. يا رب آمين. آمين. يا رب رزقي فدي مهنانك يا رب رزقي بدي بدي مهنانك تدران بأنتلي أبانتنا قديري تدران بأنتلي أبانتنا قديري وأنا يوم آمين. أمد عليك إن شاء الله يجب رمضان اجتهاد ورمضان بيس من رب المعروف. آمين. مقام مولا قدوسي سلامي مقام مولا قدوسي سلامي نمو بالكاوي كلا آيات ساتمكي نمو بالكاوي كلا آيات ساتمكي مقام مولا قدوسي سلامي مقام مولا قدوسي سلامي نمو بالكاوي كلا آيات ساتمكي نمو بالكاوي كلا آيات ساتمكي نمو بالكاوي كلا آيات ساتمكي نحن الكيكا لتيسن الشيء تركو جاهل ما نقدر نطيع الكيكا لتيسن علم الإسلام. آمين. جاهل ما بيجينا بسنجد. آمين. بيجينا بيجي جالس جاهل. آمين. Garaacha Oromiyaa Finfinnee lafa biyyi biyya keenya achirra bakka si haala. آمين. Abbaa qabeenya abbaa hoomii kan diini duniyaa obbolee si haala. آمين. Allahumma amiin. آمين. Ya Rabbi amiin. آمين. Qulqulleetumaa Maqtaan duniyaa rabbi nu harka haa. Diini duniyaa maqtaa isii rabbi nu harka haa. Allahumma amiin. Si warra waan barachaa as baatan dhiirri keessanis shamarran keenyaas Rabbi warra bakka ga'u rabbi isin haa Nasiiba keessanii naa keessa rabbi haa Shamarran kanallee warra bakka ga'u rabbi haa Shamarran nasiiba ta'u rabbi haa Xiqqaa isaanii rabbi haa ta'u. Hamaa rabbi irraa haa Isinillee hamtuu isinirraa haa. اللهم آمين. آمين. يا رب نور عليك. آمين. يا رب نور عليك. آمين. سبحانك سيدي نور عليك. آمين. يا رب نور عليك. آمين. يا رب نور عليك. آمين. يا رب نور عليك. آمين. اللهم آمين. آمين. ولا متى سبب رب نور. آمين. مطورة ذكرك. يا أما سبب ذكرك ورد تفسيرك سلطانك واقع عمودك ورب نور. آمين. إن شاء الله. قومي وقومي. آمين. قومينا. أما تنا لا وبدل جبال. Pengaratan. Orang kita orang Islam. آمين. Orang kan mata saya orang Tuhan. آمين. Allahumma amin. آمين. Ya Rabbi amin. آمين. Amin amin. آمين. Bakka khayri rakat tufan sodaatini. Waan booda sii tolaa biraan fagaatini. Waan akkatti tufaa arruman nyaatini. Sinqiin akhiraadhaa sitti hin xiqqaatini. Yoo booda boocha immoo siif hin yaadini. Yoo booda boocha immoo siif hin yaadini. Allahu Akbar. Daa'imman hin nyaattu sirraan hin shaakkaltu amma fedhe teessus jijjiiramtee baddu jabaatu narraati amma lubbuu qabdu sinqii sadaqaadhaa ol kaayyadhu hedduu sinqii sadaqaadhaa ol kaayyadhu hedduu. Namni dalagaa isaa rabbi biraan qabu khayrii narraa qata namni hikmaa qabu bonni akhiraadhaa waan alaa kun qabu deemuun hifatini karaa khayrii qabu deemuun hifatini karaa khayrii qabu. Akhiraa deebiitee addunyaa dhiisita mataa kee cabsitee biyyatee beeksita balaa ta'e hojjettee dawaa ta'e dhoksita addunyaadhaa jettee haalima beeksita horii keenya gidduus kaafira beeksita gaafa fuula rabbii hoo mee maal beeksita gaafa fuula rabbii hoo mee maal beeksita. Rabbi waan jedhu. آمين. آمين. اللهم آمين. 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 اللهم آمين. آمين. يا ربي يا ربي المهابات. آمين. ربي آمين. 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 Dabaree Rabbi haa kennu. Amiin. Yaa Rabbi amiin. Amiin. Jallaa nu keessatti hin godhin. Amiin. Ogummaa nu keessatti hin godhin. Amiin. Hunda kan tana qajeelaa malee jallaa godhin. Amiin. Yaa Rabbi amiin. Amiin amiin. Amiin. Warreen akka gaariitti diinaa dhaabbatee diin gargaaraa darasaa nyaachisaa dhaagaa nyaachisaa sheeka gargaaraa as ba'e hundaa jira qaamiyoota xiyyaa jira warra qaariyaa naa baasee jira torbanitti faa qaariyaa naa qabu jira warreen sanillee Rabbi haa milkeessu. Amiin. Amiin jaa. Amiin. Nama kun ammoo ba'u karaa Sheekh Musaa Suwaalaa deemu na gargaaruu jira. Saasitti ammas na gargaaru faa jira hunda isaanii Rabbi haa milkeessu. Amiin. Amiin. اللهم امين. آمين. Ooluma. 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 اللهم امين. آمين. Eebbisa kanarratti egaa subhaana qopheessitoota goota jira. Rabbi isaa haa milkeessu. Amiin. Namni bakka amiin. Amiin. Rabbi isaa haa milkeessu. Amiin. Rabbi haa milkeessu. Amiin. Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Amiin. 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 Maqaan kee Mawlaa Qudduusi salaami. Maqaan kee Mawlaa Qudduusi salaami. Namoota gaafa kalaa ajaan isaa tamaami. Namoota gaafa kalaa ajaan isaa tamaami. يا رب اللهم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. يا عزيز لا اله الا الله. Dhaamsi sheekii sheekanaa isin dhaama. Dhaamsa barsiisaan barattoota dhaamuun isin dhaama. Dhaamsa abbaan ilmaa dhaamuun isin dhaama. Insha Allah garaatiin arraba gadi dhaabbatti soomana jecha dhaamna. Amala gisee waliin jechaana. Shuwaanii murtii 15 geenyaa waliin jechaana. Insha Allah. Suwaala murtii 15 irra eegale. Achi duratti sagaluu fedhu ni qaba. Haya. Hataa fedhu saayee qaba. Hataa waan qabu numa qara. Guyyaan hin jiru numa qara. Waan akka takka aqiidaalees ta'u akka mata juudaatis ta'u waan akka takka hataa numa qara. Guyyaan hin jiru guyyaan muhaadaraa ta'e malee. Garuu muhaadaraan itti maddee jettee asii soomana hedduu muhaadaraa addunyaa waliin dhaabbee jettee muhaadaraan kun isaa isin immoo darsi bu'aata. If jala qaraata. Matni darsaarraa qaraata. Wal keessaa qaraata. Namni wal keessaa waa bara. Inni jabaata. Warri galtan ammoo ganda jabaata. Namni ganda galu nama ganda sirreessuu danda'u. Nama ganda gorsuu danda'u. Ka daawwan jecha. Ka kitaaba jecha. Kan sirreeffamu. Kan sirreessu yoo taatan ganda deebitanii baatii Ramadaanaa ganda arkaan Islaamaa, arkaan Iimaanaa, arkaan salaataa, shartii salaataa, waajibaat, aqiidaalee yoo qaraasiftan baay'ee namatti tola gaarii. Yoo ganda sirreessuu dandeessan, jallaa qajeelchuu dandeessan, gadhee sirreessitanii diina dhabuu dandeessan, hogguu soommanii beekamtanii majlisa fiduu dandeessan gaarii dhagama kasaaraa qabu baasu. Namni ammoo hogguu ganda gale taa'e hogguu gattaa isa. Namni ammoo hogguu ganda gale gadhee sirreessitu. Muuziqaa fudhatu. Gadichi jiru gaditti halkan deemanii lulluuqachiisanii dhiyaata wal keessa teessisan. Eessi jallisanii booda hogguu soomanii beekuudhaan karaatii irraa si heewusuu ta'a. Ni fuutaa maal irraa qabxanii karaatiin si geetaa inni fuutaa si fuusifna. Abbaan kee maal qaba? Abbaan kee diboota meeqa qaba? Taa'ii fuudhi jaanii gadheen gandaa sitti taphattee karaatii irraa na hambiftuu yoo sodaattee hin gatin akkuma asuma ta'a. Kataba dubbiin yoo sirreeffamaa taate hin galin. Yoo sirreessaa taate ganda gali baatee takkitti baatee takkitti murtee 15. Sirreessaa yoo taate gali. Sirreeffamaa yoo taate hin galin. Asuma ta'a waan karaatu qara'ee namni dhiira ta'u nama soomman hin gali. Nama gandatti hin gali. Ka majlisuma ta'a. Darasaa keessaan hin qara. Ka wali fufunaannatee wali to'atuutu dhiira ta'a. Namni hogguu karaatiin dhaabbate osoo karaatiin hin dhaabbatinuu laafaa. Hagu qaraatiin dhaabbattees bagana dhaabbatte jee qaceelu. Kun faayidaan qabu. Bakka hin gahu. Karaa murama. Sagaluun waa lama dhabe ka jaan ta'a waa lama dhabde. Karaa kaniitu man kadhaane. Gandumaa galeeydanii ganda haajaan baafne waa lama dhabdanii beeku. Namichaa ooluu warra soddaa eegaa buge. Ooluu warra qaadimaa isaa. Ooluu qaadimaa eega. Harka roorraa eeguu jiraa qaba. Halkan taa'ee eegaa bulee qaaqarooti. Hogguu badiisaan keessa hirribni jala dhufe achumaan hirriba qaajee kotee hirriba guddata. Bariisaa hogguu inni hirriba qaajee kana harka roon dhuftee ooluu seentee ooluu jalli waliin mashaammashtee laayite laqaayite daakabootti balleessite deebi'a baate. Eega harka roon fittee haajaa baatee kuttee ooguu aduu waa'ee isa oogusee dammaqe. Hogguu dammaqe akkasuma waliin laale daa'imni hafnee daa'imni warra qaadimaa hafnee bakka qaadimaadhaan kadhachuu jira. Fuudhuun dhiyaatte. Waliigaa qaadimaa tiyyaan ajaja ati ooluu keessa duuteetti ooluu warra keenyaa kana si biraa fittee jettiin qaadimaa ajaja. Yaani beeka dubbiin san nama intala kadhate biratti. Nama intala kadhate biratti qaami zamana kanallee yoo jaa zamana dursa kaayni. Maal jedhu namichi kana waliin laaleetuma yaa boodi rafeetuma rafne ooluu warra soddaa waan hafne ana gaan itti galuun garre jeetuma ka'eetuma itti maamutee dhabame jedhanii dhabame sin beekne akkas hin ta'ina galtaniituma warra keessan hin dhahaafne qaraataniituma hin qaraanne waa lama dhabina waa lama dhabdanii hin kasaarina qaraatii hudduun irra siqjaa fagaara qabaadha gattaa qo'adha if dura qaraa if booda qaraa bobaa qoshaasha keessaa fixa ta wallaaltan gaafadha nama isin irra beekurraa qaraa nama isin gadi irraa hin qara'ina ka isin walii irraa qaraa العلم علمي واجه ملئ أكثر واجه ملئ الاتجاه لا تنال العلم إلا بستة سأنبئك عن تفصيلها ببيان ذكاء وحرص واجتهاد وبلغة وإرشاد أستاذ وطول زمان. واجه كلام العلم علم بس واجهني علم كيس وبليس علم كيس واجه ملئ ذكاء فتنون ما قباچو تک وحرص بولون قباچو بولون دين بولون وكل خراتي جو واجتهاد ججباچو مطالع دميسو إذا كنا مؤنا دميسو وبلغة وان كتاب أنت كده قباچو وان داران باز وقت كيسيلو خنانه كتاب ورتابه وطول إرشاد أستاذ قد يلقى شيخا أكشيني كيسي ديمو waan isheen keenya isin jiru baramu gaafa isheen keessatti galitti jee haraka jechuun وطول زمان زمان keessa dheereessanii zamana keessa turu waan jahaan isin lakkaa'u jahaan kanaan malee kitaaban bartanii jechuudha sanirraa qajeelfamni sheekaa isa tokko beeku akka isheen isin jiru yoo deemtan ni bartan akka isheen yoo deemna waliin dadhabee akka baasan hundi qajeelfama sheekaa fudhatan Allahu akbar Allahu akbar. Haya deebisa. Inshallah. Namni waa sirreessuu dandeessan dandana qaadaawaa godha. Baatii tokkitti, baatii Ramadaanaa. Warri sirreessuu dandeenye jijjiraa, jijjiirtuu asuma ta'a, asuma garaa, tajjuuda Quraana bilcheeffadha, Quraana sirreeffadha, aqiidota qaraa, ahkaama tajjuudaa qaraa, waan biraatti qaraatan inshallah. Amata Ramadaanni bahee bultii 15 shuwaara irraa fuune akkuma amma dura qaraana kanatti matunoota sunanallee inshaallah ni qaraatanii sunaninis ni eegalamaa haamma qaroo jirullee ittuma fufa fuula duraa waliin dachaanii qaraatii mirqaantuu taatee qaraatii hamileedhaan qaraan inshaallah amata بدون قضاء قضاء وملك قران ان شاء الله ورقه ديسو ربنا ولني ورنا بيا ولد ربنا معبر akkasi gaa illee reessu akkuma gabaabaa kana goona dhaamsa hanga keessanii gabaabaa tokkoo fi du'aayii gabaabduu tokko qofa fudhattanii akkuma waliin jenne kaanee karaa manaa ce'anii faxarree faxara nyaatanii haajaa waan to'atanii qe'ee qabu haajaa sana baaftanii du'aayii fudhattanii akkasitti gargar yaanaan isin ijaarri dhaamaa qabu. Dhaamsa gabaabaa waan qabdu. Hin qabu. Xiyyumarra guuttatu. Sanuma irratti akka darasaatti garuu Sabti walitti deebi'a. Darasaa warri Akka jedhan dhaamsaa nuti akka darasaanii waliidhaan waa'ee walii godhuuf sabtii walitti jechaadha. Har'a waan shaakallee qe'ee sheekaatiin sinuuf hankanumarra nu dhaabdanii jaamee ni ta'a. Wani taa'ee Mee harka. Harkaa kunoo. الله أكبر. الله أكبر. طيب بالله توفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. نقاط كلمات.